Akkana dura dursoo suuraan tun suuratun najmi je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isi'ii 52, lakkooysi isi'ii 53. Isiin eega suuraa ikhlaasii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Wannajmi idaa hawaa, urjii sami'ii buuten isinii kakadhe, urjii hoggaa shayxaanni waan malaayikan sami'ii jettu dhaggeeffatu'uuf sami'itti ol dhiyaate ariitee gubduun kakadhe, takkaa urjii guyyaa qiyaama'aa sami'ii harcaatun kakadhe. Maa dalla saahibukum, saahibni keessan kan isin akkaan haala isaa beeytan ergamaan kiyya Muhammad karaa qajeela irraa hin mayn'e, inni karaa gaarii diriira irra deema'aa jira. Wamaa gawaa, ammallee inni yaada hamaa qabatee hin jallanne, inni yaada gaari irra jira. Wamaa yanxiqu anil hawaa, inni waan dubbatu hunda lubbuu isarraa kaasee hin dubbatu, maluma isaatin waan je'u hin je'u. In huwa illaa wahyun yuuhaa, wanni ergamaan kiyya ergamaan keenya dubbatu hundi waan rabbiin isa barsiise malee waan inni if biraa kaasee je'uu miti. Qur'aanni inni itti nama yaamu waan inni baasee miti, waan rabbiin buuse. Allamahu shadiidul quwaa, qur'aana nama jaba'aatu rabbirraa fidee nabi Muhammad qaraasise yookaa qabsiise. Namni jabaan sun Jibriili kan hanga liphi'ii takkatti sami'ii bu'ee bayu, inni kan nama yookaa warra rabbitti balleesse lafarraa fixu yoo rabbiin fedhe. Dhuu mirratin fastawaa, Jibriilin qur'aana nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatuu barsiisu sun kan ayli'ii fi qaamni isaa guutu'uuti, kan suuraa guddoo rabbiin itti uumen nabi Muhammaditti nageenyi isarratti haa jiraatuu mul'atee taa'e. Wa huwa bil ufuqil a'laa, isaa samii gama bayaatin cufee taa'u. Jibriil hoggaa ambiyootatti ergaa rabbii fidu suuraa namaatin itti dhufa. Waan namni suuraa isaa guddoo arguu hin dandeenyeef duuba nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu rabbii ifii kadhatee akki je'e: yaa rabbi, Jibriil suuraa isa itti uumten nagarsiisi, isaa suuraa namatti hin deebi'in je'ee kadhannaan rabbiin yeroo lama isa garsiise. Yeroo takka lafatti garsiise, kan nabi Muhammad gaara dheeraa ta lubbu'utti malee namni bayuu hin dandeenye kan gaara Hiraa je'amu kan amma gaara Nuuraa je'aniin keessa taa'ee rabbi ibaadu. Jibriil samii cufee gama bayaatin itti mul'ate, goflaa isaatin bayaa hanga dhiyaa cufee hoggaasan nabi Muhammad rifatee lafa dhaye. Hoggaasan Jibriil. Suuraa namaatin dhufee Nabi Muhammad ifitti qabee dhukkee fuula isaanirraa haxaawe. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: Thumma danaa, Jibriil Nabi Muhammaditti gad dhiyaatee, fatadallaa, ammas akkaan itti dhiyaatuu ida'ee, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, hanga afaan goobo'oo takkaa digaana lamaan, afaan digaanaa lamaan walitti dhiyaatu, Nabi Muhammaditti nageenyi isaanirratti haa jiraatu dhiyaate, takkaa sanirra itti dhiyaatee, fa'awhaa ilaa cabdihi maa awhaa, akkasitti Jibriil gabricha Rabbii Muhammaditti waan Rabbiin itti himi je'een hime. Maa kadhaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiin Nabi Muhammad nageenya isarratti haa jiraatu waan ijji isaa garte hin kijibsiifne. Wanni ijji garte kan onneen isaa hin kijibsiisin sun Jibriil suuraa malaayika'aatin argu'u kan goflaa 600 qabu. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, si isin yaa warra Rabbitti kafare waan Nabi Muhammad arge kanarratti hin agarre jettanii Nabi Muhammadiin moromtanii? Argaa inni Jibriil isaa suuraa malaayika'arratti jiru arge dhugoomsuu diddanii? Hin didinaa. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, isiniifan kakadhaa, Nabi Muhammad argaa biraa Jibriil argee jira isaa suuraa malaayika'arratti jiru. Halkan samii bayan, cinda sidratil muntahaa, bakkeen Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu halkan san Jibriil itti arge sidratil muntahaa biratti. Sidratul muntahaa jechuun muka qurqura'aa kan beekomsi namaa isa biratti dhumu, kan achi biran dabarre jechuu, kan malaayika'arraa nam tokko achi biran dabarre. Cindahaa jannatul ma'waa, qurquraa san bira jannata lubbuun warra Rabbii sodaatutii fi lubbuun warra Rabbii je'ee lola keessatti du'ee fi malaayikan keessa galtuutu jira. Laggeen yookaa layni hundi isa jalaa madda. Firiin qurquraa sanii hanga qulu'uuti, baalli isaa hanga gurra arbaati. Idh yaghsha sidrata maa yaghshaa, waytiin yookaa yeroon Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu Jibriil suuraa malaayika'arratti sidratul muntahaa biratti arge, waytii sidratul muntahaa sanitti wanni nama dinqu takkaa nama ajaa'ibsu hedduun dhuftu. Wanni ajaa'ibaa kan qurquraa sanitti dhufu billaacha ziqiyaa kan barara'aa dhufee irra qubatu, kan baala isaa hundarra malaayikan teessu. Akki odeeffame, Nabi Muhammad muka qurqura'aa san kan nuurri Rabbii ukkaamse, kan ijji isa laaluu hin dandeenye, kan malaayikan akka girrisaa shimbirro'otti dhuftee irra qubattu, achitti Rabbi ibaadu'uu jecha Nabi Muhammad halkan Makkaa ka'ee Beeytul Maqdis dhaqee achirraa samii baye san waan san hunda arge. Maa zaaghal basaru. Ijji Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu waan Rabbiin isa garsiiserraa gara waan biraa hin jallanne hin laalle. Wamaa xaghaa, ammallee ijji isaanii hanga Rabbiin isa garsiise malee dabartee waan biraa hin laalle. Kun hadraa Rabbitti adaba akkaan eeggatuu isaanii nu garsiisa. Maalif yoo namni waa si garsiise waan san dhiiftee waan biraa laalun adabaa miti. Ammallee hanga si garsiiserra dabarsitee laalun adabaa miti. Duuba Nabi Muhammad halkan mi'raajaa san waan Rabbiin isa garsiiserraa ijji isaanii gara biraa hin mayn'e. Ammallee hanga Rabbiin arguu isaaf wassanirraan tarkaanfattee ijji isaanii waan biraa hin laalle. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi al-kubraa. Nabi Muhammad halkan mi'raajaa san aayata takkaa mucjizaa waan Rabbiin uume gurguddoo hedduu arge. Waan inni argerraa tokko muka qurqura'aa kan Sidratul Muntahaa je'amu san, ammallee Beytal Ma'muur kan qixxee Ka'baadhatiin samii keessa jiru kan malaayikan isaan xawaaftu Beytal Ma'muurin xawaaftu, ammallee jannata, ammallee ibidda, ammallee Jibriili suuraa guddoo inni itti uumameen, ammallee samii torbaa fi samii torbanii fi ambiyoota isii keessa jiru arge. Duuba kana hunda arguun waan dandeeytii Rabbii nama agarsiisu kan Nabi Muhammad ergamaa Rabbii tayuu jabeessee iimaanatti nama yaamu. Haa tayuu kuffaarri Makkaa gaafas hin amanne. Afara'aytumu Laata wal Cuzzaa, mee waan isin harka keessaniin tolchitan kan Laati fi Cuzzaa je'amurraa naa odeessaa. Laata jechuun waan Rabbi je'anii Xaa'if keessatti ibaadan, ammoo Cuzzaa jechuun waan tolchanii biyya Ghaxafaanitti ibaadan, sanama yookaa taabota. Kana lamaan Khaalid ibnul Waliiditu caccabse. ومناة الثالثة الأخرى، ammallee mee waan Manaata je'amu kan ifumaa tolchitanii ibaaddanirraa naa odeessaa. Manaata jechuun sanama yookaa taabota gosa Khuzaa'aa je'amtuuti. Takkaa sadeenuu sanama yookaa taabota dhaga'aatii Qureeyshi'iitu ibaada takkaayuu gabbara. Duuba mee wanni isin Rabbi jettanii gabbartan sun humna Rabbiin waa hunda uume qabu qabdii? Hin qabdu jechuu. Gaaf tokko waan isaan Rabbi je'aniin kan mukarraa tolfame jeedalloon dhufteeti irratti fincooyte. Duuba namichi tokko kan isii irratti fincooytu argu akki je'e: "Uf, wanni humna jeedalloo isarratti fincooytun ifirraa dhoowwu hin qabne waa Rabbi hin je'amu" je'ee amane. Alakumu dhakaru walahu al-unthaa, si isin yaa warra Rabbitti kafare ilmaanirraa waan jaalatama'aatu keessanii sun dhiiraa, ammoo wanni ilmaanirraa isin biratti jibbamu kan Rabbiiti jettanii sun dhala'aa. Tilka idhan qismatun diizaa, waan lubbuun teessan hin jaalanne Rabbii keessanii kennuun ifii waan jaalattan fudhatuun qooda hama'a kan qixxummaan keessan jirre. In hiya illaa asmaa'un, wanni isin mukarraa takkaa sibiilarraa tolchitanii Rabbi jettanii ibaaddan waa Rabbii miti, inumaa isiin waan lubbuun qabne tan waan fayyanne tan naman dararre. Sammaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum, tan isinii fi abbootin teessan Rabbi jettanii maqaa baaftaniifi malee isiin waa rabbummaa haqan godhattu, waan rabbummaa haqa godhatuu miti. Maa anzala Allahu bihaa min sulxaan, maqaa baaftaniif sanirratti ragaa Rabbiin buuse kan mukaa fi dhagaadhan yookaa namaan Rabbi je'aa je'u hin qabdan, waan Rabbiin hin buusin dalaydan jechu'u. In yattabi'uuna illa dhanna wamaa tahwa al-anfusu, warri sanamaan yookaa mukaa fi sibiilan taabotaan takkaa namaan Rabbi je'ee ibaadu sun waan shayxaanni itti fakkeesse kan wanni sun ibaadaa haqa godhattii isaan seesise, ammallee waan nafseen isaanii jaalattu jala deeman malee waan dhuga'aa kan qabatanii isa ibaadan hin qaban. Walaqad jaa'ahum min rabbihimul hudaa, odoo dhugumaan karaan qajeello'oo Rabbii isaanirraa isaanii dhufee jiru, odoo wanni isaan ibaadan Rabbii mitii waan Rabbiin uume tayuu isaanii himee jiru, shayxaana fi nafsee isaanii jala deemanii waan Rabbin tayin Rabbi je'anii gabbaran. Am lil insaani maa tamannaa, si namni waan nafseen isaa feetu hunda ni argataa? Kan sanamni takkaa wanni Rabbii achitti inni ibaadu guyyaa qiyaama'aa naaf toltii takkaa na shafaatii kajeeluuf, namni waan nafseen isaa kajeeltu hunda hin argatu. Wanni inni argatu waan Rabbiin isaaf dabarse qofa. Tanaaf jecha namni nama Rabbin tayinirraa waa barbaadu takkaa waan nafseen hawwituuf barbaadu waan Rabbiin hin fedhin waa takka hin argatu. Falillaahi al-aakhiratu wal-uulaa, wanni hundi ta Rabbiitii, ka fedheef kennaa, ka fedhe dhoowwata takkaa dhoorgata. Isa kan addunyaa fi aakhiraa ammaa fi booda uumee qabu. Dubbiin akka namni fedhuu miti, akka Rabbiin fedhu. وكم من ملك في السماوات، ملائكة ربين قدس تن waan dilii taye hundarraa Rabbiin xahaarse meeqaatamiitu. Samii torban keessa faca'ee jira. Laa tughnii shafaa'atuhum shay'aa, kan shafaa'an isaanii homaa namaan tarre yookaa hin fayyanne. Illaa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yashaa'u wa yardaa, yoo eega Rabbiin malaayikaa sanii abbaa feete shafa'i je'ee eehamee fi shafaa'aa isaanii irraa jaalate takkaa irraa qeebale taate malee. Gaafas shafaa'an malaayikaa gurguddo'oo mu'mina fayyaddii. Duuba mee akkamitti shafaa'an shayxaanaa tan sanamaa taabotaa tan waan Rabbii achitti ibaadanii yookaa gabbaranii tan Rabbi biratti gatii takkan qabne nu fayyaddii kajeelan hin kajeelinaa jechuu. Inna alladhiina laa yu'minuuna bil-aakhira, warri eega duunee ni kaafamnaa hin yaanne, kan aakhiraan ni dhuftii hin dhugoomsine, la yusammuuna almalaa'ikata tasmiyata al-unthaa, malaayikaa Rabbii akka dhala'atti yaaman. Wanni isaan seyan akka malaayikan dhalaa taate, tanaaf malaayikan dubra Rabbiiti je'an. Wamaa lahum bihi min cilm, akka dubbiin akka isaan je'an taate hin beekan. Maalif isaan hoggaa malaayikan uumamte hin garre. In yattabi'uuna illa adh-dhann, wanni isaan qabatanii akkas je'an seyinsa akkanaatu mala je'aniiti mala jala deemanii akkas je'an malee waan biraatii miti. وإن الظن لا يغني من الحق شيئا، سينس تكا أكن تيون نملان dhugaarraa naman duroomsitu, bakka beekomsaa namaan buutu, baaxilli bakka haqaa namaan dhaabbatu, kijibni bakka dhuga'aa namaan dhaabbatu. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا، ور إيمان في قرآن الراجرجله ولم يرد إلا الحياة الدنيا، كان جرو الدنيا آتنا ملي وان براهيان نما الدين إسلامك إبلو ديدي الدنيا أمتو تنملي وان براتي دلقو ديسي قلبين إساء قويده إيمانتي هيامني ديسي irraa garagal qalbiin isaa duuddee sin dhagayuu. Dhaalika jarri haalli isaanii akkasii, kan haalli isaanii addunyaa aakhirarra caalchisanii isii qofaa dalaguudhaa sun mablaghuhum min al-ilm, beekomsa isaanitiitu hangase. Beekomsi kuffaaraa odoo hangamuu guddatelle'ee beekomsa dalagaa addunyaa qofarratti dhaabbataa aakhiraatti achin dabru. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabiilihi, Rabbiin kee isumaatu nama karaa isarraa jallate akkaan beekaa qixaaxu'uuf taa'a. Wa huwa a'lamu biman ihtadaa, ammallee isuma kan nama karaa isaa qajeelee qabate akkaan beeku galata isaaf galchu'uu jiraata. Walillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ard, sami'ii fi dachi'ii ammallee wanni isaan lamaan keessa jiru hundi. Ta Rabbiitii, isaatu uume, isaatu qabaa, isaatu waan fedhe itti dalagaa, namni waa takka keessaa qabu hin jiru. Liyajziya alladhiina asaa'uu bimaa camiluu, Rabbiin nama jallatee isatti balleesse ni beekaa, warra isatti balleesse san balleessaa isaanitiin isaan qixaaxu'uu taa'a. ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى، ammallee Rabbiin warra qajeelee tole kan waan gaarii dalage ni beekaa, jannata isaan seensisee galata isaanii galchu'uu taa'a. Xusnaa jechuun jannata jechuu. الذين يجتنبون كبائر الإثم، warri tole kan Rabbiin jannata seensisu sun warra dilii gurguddo irraa fagaatu. Diliin gurguddoon akka Rabbii guddaa dhiisanii nama ibaadu'uuti, takkaa muka yookaa jinnii yookaa taabota gabbaru'uuti. Ammallee akka haadhaa abba'atti hammaatu'uuti, nama ajjeesu'uuti, horii hiyyeessaa nyaatu'uuti. Duuba warri tole kana hunda hin dalaguu, inumaa ittin dhiyaatu, irraa fagaata. Wal fawaahisha, ammallee isaan dilii hamtuu yookaa fokkattu'utti hin dhiyaatan, sun zina'aa takkaa sharmuuxumma'aa. Zinaan yookaa gumnummaan dilii gurguddoo fokkattuu fokkina keessa wasanaa baate, isaan sanitti hin dhiyaatan. Isaan waan hamtuun dalagan illa lamama, yoo diliin xixiqqoon isaanirraa argamte malee. Diliin xixiqqoon dilii irraa eegamuun nama dhibu, yoo nama Rabbiin eege taate malee. Sun akka dhungo'ooti, ammallee laalchaa fa'a. Dhalaa alaga'aa laalun zinaa xiqqaa je'ama, dhungatuunis akkasi. Duuba mu'minni yoo dilii gurguddo irraa fagaatee dilii xixiqqoo aadaa godhatuu baate, takkaa irra turuu baate, diliin xixiqqoon isaaf dhiifamti. Inna rabbaka waasi'ul maghfira, Rabbiin kee kan araaramni isaa dilii hundaaf bal'atu, kan nama gara isaa deebi'ee araara isarra barbaadeef dilii hunda araaramu. Huwa a'lamu bikum, Rabbiin haala keessan isinirra isin beeka, odoo isinuu hin uumin isin beeka. إذ أنشأكم من الأرض، gaafa abbaa keessan Aadam biyya irraa uume isin beeka. وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم، ammallee gaafa isin garaa haadhotii teessanii keessa jirtan haala keessan beeka. Rabbiin odoo namni garaa haadhaa keessa jiruu waan inni ta'e takkaa tayu'uu taa'u beeka. Inni warra jannataati moo warra azaabatii, nama hama'a moo nama gaari'ii, waan gaarii dalagu'uu taa'a moo waan hamtu'uu Rabbiin beekee jira. أنفسكم. Isin lubbuu teessan hin faarsinaa. Tokkoon keessan lubbuun tiyya guutu'uu dilii hin dalaydu je'ee ragaa ifiin bayin. Lubbuun yoo faarsan ni boontii, if guddiftii. Ammallee nama meeqaatami kan odoo khayrii dalaguu sharri itti garagalee sharri irratti du'u. Akkasuma nama meeqaatami kan odoo hamtuu dalaguu gaarii dalagu'utti garagalee khayri irratti du'u. Wanni laalamu waan itti booda'aanan. Namni bakka itti booda'aanu if beeku hin jiru. Tanaaf jecha waan gaarii dalaydaniin hin dhaaddatinaa, waan itti booda'aantan hin beeytanii. Huwa a'lamu biman ittaqaa. Rabbiitu nama isinirraa tolee dalagaa isaa qulqulleessu beekaa. Rabbiin odoo isin dudda abbaa keessanii Aadam keessaa hin bayin, takkaa dudda abbaa keessanii keessaa hin bayin, odoo isin garaa haadha teessanii keessaa hin bayin, waan isin tayu'uu teessan beekaa. If faarsuu dhiisaadhaa waan Rabbiin keessan dalagaa je'u dalagaa. Namni faarfamaan nama Rabbiin dalagaa isaa irraa qeebale. Afara'ayta alladhii tawallaa. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, mee oduu namicha islaamarraa deebi'erraa naa odeessi. Namicha gorsa kee dhaggeeffatee nan islaamaya je'ee muratee, duuba namni kaafiraa tokko itti dhufee, "Maalif islaamayu'uu deemta? Diinaa keenya dhiiftee? Abbootin teenya karaa haqarratti hin duunee yaadu'utti maaltu si geesse?" je'een. Jennaan, "Wanni itti na geesse azaaba aakhiraadhaa sodaatu'u," je'een. Duuba namichi sun akki je'een, "Naatu bakkatee gubataa, horii hangana naa kenni," je'eenii kanarratti walii galanii duuba islaamarraa garagalee. Wa'acxaa qaliilaa. Namicha bakka isaa gubatu'uuf if qabe saniif horii maqaa dhayeefirraa waa xiqqo kenneefi, wa akdaa, waan kaan dhoowwate. Namichi iimaanarraa deebi'e sun namicha Waliid ibnul Mughiira, ilma Mughiira'aa je'amu. Inni kuffaara Makkaa gurgudda'arraa tokko. Acindahu cilmul ghaybi fahuwa yaraa. Si namichi islaamarraa deebi'e sun waan dhufaa jiru beekaa, kan karaa saniin namichi inni horii kennuuf sun azaaba narraa ba'ataa argu yookaa hubatu, kan sanii jecha islaamarraa deebi'eef? Namichi sun waan dhufaa jiru hin beeku jechuu, akkanumatti waan dalagu dalaga malee. Am lam yunabba'a bimaa fi suhufi Muusaa. Si namichi sun wanni kitaaba nabi Muusa irratti buufame keessatti dhufe ittin odeeffamne? Wa Ibraahiima alladhii waffaa. Ammallee wanni kitaaba xixiqqaa nabi Ibraahiim irratti buufame keessatti dhufe ittin odeeffamne? Wanni Rabbiin ergamaa isaa Ibraahiim, kan waan inni dalagi je'een hunda dalagee. Guuterratti buuse isan geenye. Allaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Wanni Rabbiin kitaaba nabi Muusa'aa fi nabi Ibraahiimii kenne keessatti dubbate, lubbuun takkalleen dilii yookaa cubbuu namni biraa dalagee jettee hin gubattu yookaa hin qaxxa'amtu. Wa an laysa lil-insaani illaa maa sa'aa. Namuu dalagaa isarraa malee dalagaa nama birarraa hin gaafatamu. Nama hunda dalaguma isaatitu isa eeggata. Wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Namuu wanni inni dalage katabamteeti teessii argu'uuf taa'a. Wanni inni dalage miizaana irratti isaaf mul'atu'uu teessi. Thumma yujzaahu aljazaa'a al-awfaa. Eegasii jazaa guutu'uutu waan dalagerratti isaaf gala. Yoo wanni inni dalage gaarii taate, sawaaba guutuu waa takka irraa hin ir'anne argata. Ammoo yoo wanni inni dalage hamtuu taate, qixaaxa mudata. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Wanni hundi gara Rabbii keetiti deebiti. Isaatu jannata nama seensisa takkaa azaaba nama seensisa. Wa annahu huwa adhaka wa abkaa. Rabbiin isuma kan nama kofalchiisu, isuma kan nama boochisu, isuma kan gammachu'uu fi rifachuu uume, isuma kan warra jannataa kofalchiisee warra ibiddaa boochisu. Wa annahu huwa amaata wa ahyaa. Rabbiin isuma kan du'aa jiruu uumee ajjeesee jiraachisu. Wa annahu khalaqa az-zawjayni adh-dhakara wal-unthaa. Ammallee Rabbiin isuma kan gosa ilma namaa lamaan dhala'aa fi dhiira uume. Min nuxfatin idhaa tumnaa. Bishaan dhiirarraa bayee gadaamessa dhala'aa keessatti naqamurraa. Rabbiin bishaan tokkorraa dhiira fi dhalaa uumun, isumarraa humna adda addaa uumun, bishaanuma tokkicharraa haala adda addaa uumun waan ajaa'iba nama godhu kan dandeeytii Rabbii akkaan nama garsiisu. Wa anna calayhi nash'ata al-ukhraa. Rabbiin duraan bishaan dhala'aa dhiirarraa nama uume, ammas kan guyyaa qiyaama'aa uumaa biraa nama uumu isuma. Isuma duraan waan hin jirrerraa, isuma duraan waan hin jirrerraa nama uumetu lammada guyyaa qiyaama'aa lafe'ee fi foon biyyee tayerraa uumaa namaa deebisa. Sun waan Rabbiin odeessee if qabsiisee waan argamuun oolle. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Rabbiin isuma kan abbaa fedhe duroomsee abbaa fedhe hiyyoomsu. Wa annahu huwa rabbu shi'raa. Ammallee Rabbiin isuma kan shi'raa uume. Shi'raa jechuun urjii akkaan iftu tan waytii oow'aa baatu jechuu. Urjii tana gosa Arabaa tan Khuzaa'aa je'amtuutu ibaaduu. Duuba Rabbiin akki je'e: Si Rabbii urjii tana uume dhiiftaniiti urjii inni akka isin uumetti uume ibaaddanii? Wa annahu ahlaka caadan al-uulaa. Rabbiin kan ummata Caad je'amu jabaa. Isatti kafare lafarraa fixe. Isaan ummata Rabbiin eega ummata Nuuh lafarraa fixee argamsiiserraa kan dura dursooti. وثمود فما أبقى. Ammallee Rabbiin isa kan ummata Samuud kan isatti kafare lafarraa fixe, kan nam tokko isaanirraa hin hambisin nama amane malee. وقوم نوح من قبل. Rabbiin isa kan ummata Aadi fi Samuud dura ummata Nuuh lafarraa fixe. إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. Maalif ummanni Nuuh sun ummata Aadi fi Samuudirra dilii dalagee wasanaa baye? Kan nabi Nuuh bara 950 isaan keessa taa'ee diinaa Rabbitti isaan yaame waa xiqqo malee ittin amanin. والمؤتفكة أهوى. Rabbiin biyya Mu'tafikaa je'amtu dachii isaanin ol fuudhee garaan isaan galche. Mu'tafikaa jechuun ganda ummata nabi Luux kan ummanni sun nabi Luuxitti amanuu didanii Rabbitti balleessinaan Jibriil itti ergee goflaa isaatin ganda san lafarraa buqqisee samii keessa ol dabarsee ganda san hunda gad gombisee awwaale, gubbaa jala godhee jala gubbaa godhee warra ummata sanirraa gaafas imaltuu jirus hoggaa isaan deebi'an diidaa galan dhagaa sami'ii itti roobsee fixe. فغشاها ما غشى. Akkasitti ganda nabi Luux san balaa hamtu irraa wanni itti bu'e itti bu'ee isii hagooge sun gubbaan isi'ii jala tayee jalli gubbaa tayee warra imaltuudhaa galetti dhagaan roobu'u. فبأي آلاء ربك تتمارى. Siyaa ilma namaa, qananii Rabbii keetii tan tokkummaa isaati fi dandeeytii isaa beeysiftu hedduu tana keessa tam shakkitee kijibsiifta? Wanni sirraa barbaadamu isi'iin gorfamu'u malee isii shakkitee kijibsiisu'uu miti. هذا نذير. Waa takka beeka, ergamaan keenya Muhammad nama azaaba Rabbii isin sodaachisu, azaaba yoo kafartan seentan, kan yoo amantan jalaa baatan. من النذر الأولى. Nabi Muhammad akkuma ergamoota kiyya kan isa dura dabreeti, akkuma isaan ummata isaanii azaaban sodaachisanii karaa hama irraa dhoowwan, inninis azaaban isin sodaachisee irraa isin dhoowwaa. Waan warra gorsa ergamoota kiyyaa dhagayuu didetti bu'e argitanii, isinis yoo isa dhagayuu baattan takkaa diddan sanumaatu isin eeggataa beekaa. أزفت الآزفة. Qiyaaman dhiyaatte. ليس لها من دون الله كاشفة. Duuba gaafa isiin dhuftee cinqi'iin khalqii hagooyde, namni Rabbin tayin kan cinqii san jalaa nama baasu hin jiru, takkaayuu hin jirre kan. Azaaba gaafasii namarraa deebisu Rabbi malee hin jirre, kan nama Rabbitti amane malee namni biraa azaaba jalaa hin baane. Duuba maal eeydanii amanuu diddan? Afamin haadha alhadiisi ta'jabuun, si isin ormi kuffaaraa qishna'aaf takkaa tuffi'iif Qur'aana kana takkaa waan isinii odeessine kana ajaa'iba gootanii? Watadhakuuna walaa tabkuun, si hoggaa Qur'aana dhageessan hin boochanii, inumaa ni kofaltanii? Si hoggaa Qur'aanni oduu warra kafaree kan Rabbiin balaa itti buusee dubbate, kan Rabbiin balaa itti buuse dubbate hin boochanii, ni kofaltanii? Silaa hayni keessan bakka imimmaan boochan dhiiga booyu'u, waan Rabbitti balleessitan ni beeytanii. Haa tayuu isin hin boochanii, inumaa ni kofaltan. Wa'antum saamiduun, isinii aakhiraa irraanfate kan addunyaan isin daydee isi'ii dalaguu malee waan biraa dhiiftanii, qalbiin isin goggoydee akka dhaga'aa isin taatee inumaa dhaga'arra jabaatte. Maalif dhagaan gariin kan sodaa Rabbiitii je'ee baqaqee bishaan keessaa madduutu jira. Fasjuduu lillaahi wa'buduu, duuba isinan gorsa, if dhaqqabaadhaa amana'aa, Rabbii isin uumeef sujuudaa, isuma ibaadaa, tokkummaa isaa yaadaa. Waan namaa fi mukaa fi jinni irraa Rabbitti qindeessitanii ibaaddan dhiisaa. Kan ibaadaa haqa godhatu Rabbii tokkicha isinii fi waan birallee uume. Hoggaa aayata tana qara'an sujuuda tokko sujuudan. Darsiin 368dhaa hangan.